أوف. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد. يا ربي كو بيا بيا راونت الأقام قرانا من ياتا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشمار كفوني كم جرتا فيا كيسن جرتو بجزرات بكسا كان جيسني باي تكو والله هركو فيديو ساوان إنها سيتكو تكو غرو هاتو باي قرانا من ياتا باي وان لب إنما جبسو والله maalii fi eddee addaan baanii waggaa tokko kan inni jechaa jiru ani duran dhaga'e eddeen dhaga'e ture wallaahi akka isaan addaan baanii garuu akka kana dhugaan seenee egaa namni keenya xiqqoo tokko yoo nama walirraa leesiqu yoo arge waanuma oduu sobaa kana saayitii kana baa'ata jechuurraan callissee malee dhaga'een ture jechuudha. Lakkibboo silaa itoo addaan baanii rute miidiyaatti silaa qaata dubbatanii mucaan nama miidiyaatii namni wallaaltanii hin jirtan egaa hirkoon heddumaa hirkoon jirutti karaarrattis manattis kolfumaan namni marmaan dhukkubsata jechuudha. Garuu eddee wallolanii addaan baaniiru jedhanii ture gara waggaa tokkooti oduma namaatti sobaniiti gayoona xiqqooma yoo walitti bu'a namaaf ciicatanii akkas jedhu jechuurraan akkasitti fudhadhe ani kanaan dura jechuudha malee ani waggaa olitti eddeen isaan addaan baanii jedhee haga'e egaa innillee afaan isaatiin gadi bahee gara waggaa tokkooti eddee nuti addaan baanii jedhe wallaahi gizee tokko jireenyi kunii subhaanallah baay'ee tokko nama gaddisiisa wallaahi laazim yeroo tokko gammaddanii bakka dhaabattanii kanarra gizee tokko gaddasin ta'ee achirraa intiniisin godha jechuudha wallaahi hirkoo talli kun akka gaafa sargii isaanii yoo argitanitu ta'e durallee na isheetu na haasofsiisee jedhe gaaffii tokko irratti iyyaate ani telegiraamii kanarra maalii kanarra hin galuu achirraan haynaan jettee jedhe durallee wayii jaalala shumatu hiyyeessee fi har'as immoo egaa akka kanaan addaa baanee waggaa tokko jedhe diggisii akkamii godhanii gammachuutu akkamii qabanii har'a addaan baanee gizee jedhanii wallaahi nama gaddisiisa. Subhaanallah hin beekamu. Garagaratti deemaa jirru hin beeknu. Baay'ee tokko wallaahi abshir hirkoo bishaan kee tomma kanaatii jedhee homaa miti iyyooti qaxxalaal. Hundumaaf iyyuu jechuudha. Tokko darbe tokkoon dhufaa jechuudha. Nama jiraatama amma lubbuun nama keessa jirtutti akkasuma dhaga. Maaliif har'aan nuu dhufne kaleessan dhufne wanti isaa rabbitu gamma kanaatii waliin jirtu amma kanaatti immoo akka kanaatiin jedhee rabbi isinii murteessee silumaa homaa miti abshirii baay'ee tokko onnee nama cabsaa wanni haasa'u baay'ee tokko gaddeeti. Baay'ee nama gaddisiisa. Afaasaar waan viidiyoon xiqqoomaa gadi gadhiifamte baay'ee miti garuu nama gaddisiisa dhugaa dubbachuu fi Sumayyaan immoo dubartii deemee fuuldura koon inni akkasitti godhuufi jette Roozaan dhuguma Roozaan Saayidoo wallaaltee moo dhuguma akka jettu kana waa tuqamte moo fakkeessuu fi akkas jedhu gadda ati Saayidoodha ati eenyudha mataan kee dura guutuu miti yoom akkas molaaxote maalii jetti kottu sirraan kaasa jennee jennaan caamaa fudhattee dididi jettee gadda fiiddi namni sana daawwatuudhaaf jedheen kas ta'u jedhee man'iisee Sumayyaa jetti Saayidoo jetti hani isheen jettu jechuudha gooddanyaa ishee ani Sumayyaa irraa hin qabamne Saayidoo irraa malee Sumayyoo akkasiin jennee jetti Saayidoo argitu caamaa qabattee fi fiigichaan keessaa kutteetti Roozaanii Sumayyaan immoo har'a uu jettee isheen akkas jettee mataa qabattee waan isheen jettu dhaggeeffadha. ሁሉም ሚዲያዎች ለመታየት ሊሆን ይችላል፣ እውቅና ለማግኘት ሊሆን ይችላል እንጂ ፈልገው አይደል? አይያ ከሌላው ረጃ ተከታይ ምናምን ትለው ሲፈጠር ምን ይፈልጋል? ምንም የሚፈልግ ነገር ምንም የሚወደድ ነገር ሳልካስፈል የዚህን ያክል እንትን ምትል እንደ እንከባበር ብዬ እንጂ እኮ መሰዳደብ አቅቶኛል። አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نكبر جدًا ماله عربة ولا لميتي كان يشين جتورا. بعد سورة بيلك متامنة مثل ملك أنا تاكل. ها؟
እኮ በአንድ ቤት እየኖራችሁ ራሱ የማይታወቅ ሰው አለ። አላሁ አክበር። ምክንያቱም እሱ የውጭ ስንመለከት ስለሚረሳ ማለት ነው። እና ቢስሚላ እኔ አላህ ይቅር ይበላችሁ። ምክንያቱም እናንተ አውርታችሁ እኔ ካልሄድኩም አላህ ይጠይቃችኋል። ምክንያቱም እኔ አልሄድኩም አካል አደረኩት ማለት ነው። ስለዚህ አላህ ይቅር ይበላችሁ። እኔ ሌላ ምንም አልላችሁም። ሮዛ አላህ ያንሳልሽ። በሽታ የሚሆንብን በሽታ የሚሆን ቀልድ የሚሆን አላህ ያንሳልሽ። እንደዚህ አይነት ነገር በጣም ነው የማይጥም፣ በጣም ነው ደስ የማይለው። አንተ እንደዚህ እንኳን እሷ እንኳን እንደዚህ ብትል ለማጣራት መሞከር ነበረብህ እንጂ አንተ ከላይ ላይ ውረጂ፣ ከራሴ ላይ ውረጂ ተይኝ እያልክ እንዴት ነው የምተው? ቢያንስ እንኳን እኔ እኮ ወጥቼ ስለሰራኸው ቪዲዮ እንጂ አንድም ቀን በሰው አሰድቤ አላውቅም። አንድም ቀን ስለአንተ መጥፎ ነገር እንደውም አሁን ነው ሳይድን እንደዚህ በደፈነው ሳይድ ይጎዳታል ምናምን አልኩ እንጂ ሳይድ እንዲህ ነው እየኳ ገብቼ አላወራሁም። akkuma geessan egaa yoo qalbiiftees yoo dhugaaftees rabbiin si haa dhiisu kan isheen jettu bakka siin na yaaddan bakka siin geessan miti ani namni lakka naman beeku gizee tokko fagoo mitiyyuu mana tokko keessa teessanii namni siin wallaala maali jennaan diidalaalaa oola ni isheen jettee jechuudha. Maaliifi dhugaa dhukkuba yoo ta'es bashitaa yoo ta'es rabbiin sirraa haa kaasu rabbiin siif haa dhiisu jettee yoo qalbiiftees immoo akkas namaan hin jedhamu jettee aartee jirti Sumayyaanii. Egaa Roozaanii akkuma argitanii akka nama qalbii fuudhamee akka waatiin tuqameeti inni isheen taatu eeggaddaa jechuudha viidiyoo eeggaddaa irratti. Sumayyaan immoo Saidoon kan jedhe habilii birriiti sirra jira yoo ta'e sirra intini jennaan habilii miti ani baaseera jettee isheenii jechuudha. Egaa Sumayyaan kan isheen itti fudhattee akkuma argitanii akka waa ani itti godheetti'a kan jarrinaan jedhanii rabbi isinii haa dhiisu Allah iqir balaachuu kan isheen jettee jechuudha. Ani nama akkasii miti bakka kanaas miti ishee yoo jetteeyyuu waan isheen rakkate tokko dhugaa ta'u sobasaa ragaa jedhee addaan baafachuu barbaada malee akkamiin akkas jedha Saidoon kan isheen jettee baay'ee tokko aartee dubbataa jirtu jechuudha. Anumaanuu gaafii natti ta'e eeggaddaa jechuudha. Roozaan gizee kanaa Saidoo sin beekuyyuu kun Saidoodha. Mataan kee gurguutuun har'amaa molaaxaa ta'ee yoo isheen jettu qaldii maaf hin qalladdii jedheen dhiisee moo yoo argitanii kaleessa moo waa wayyaa ishee duubarraa waan adii tokko uffattee waan ofitti dibdee haa ta'u dhugaa haa ta'u sallee hin beeku. Gizee tokko yuutuubiif jedhanii gadi of buusanii of xiqqeessuuni wallaahi baay'ee tokko badaadha jechuudha. Maaliifi yuutuubiin naaf haa daawwatamu jedhanii eenyummaa ofii ofirraa buusanii haqilii of dhoowwatanii of xiqqeessanii miti. Wallaahi kolfitanii qabdanii rabbiin riskii keessan sila sinii razzaqee eddee rabbii sin haqatu qabu. Yoo rabbi sinii dabarseera ta'e yuutuubii irraa namaa dabarbiti miti. Wallaahi riskiin keessan yuutuubii bicharras miti yuutuubii bicharras sinii darba miti. Yuutuubiin han nama koffishiistan waan baay'eetu jira wallaahi. Eenyummaa ofii buusanii gadi buusanii otoo hin ta'in eenyummaa ofii xinneessanii otoo hin ta'in waan akkasitti kolfisiisayyuu guute wallaahi yoo taphattanii yoo kolfitan waan gaarii yoo fiddanii jechuudha. Waan nama cabsu, waan eenyummaa ofii tuqa, waan nama xiqqeessu, waan ofii keessan kabajaa ofirraa buustan tokko fiddanii as miidiyaa irratti yuutuubii irratti wallaahi waan bareedaa miti. Kanaan illee siniin cufamtu hir'uun keessan dura riskii keessan illee rabbi kana jedhee kana bichaa siniin katabnee jechuudha. Riskii rabbuma namaa rassaqa rabbi yaa sila ol sin fuudhuuf ka'e sadarkaa keessanii oluma sinii yoo rabbi sila siniin dabarsineetee maalu yoo hojjettan muka yoo qabatan samaa yoo lixxaniyyuu hin jiru jechuudha. Wallaahi hin jiru yoo rabbi siniin dabarsan. Yoo rabbi nama milkeessu waan sababa xiqqootiin nama milkeessa rabbii wallaahi laazim. Kanaafuu waan badaa waan hin taane waan nama jibbisiisu waan namni illee namarraa jibbu hojjechuurraa otoo ragaa jettanii gizee tokko bareedaadha. Wallaahi baay'ee nama gaddisiisa gizee tokko waan gadi gadhiisan waan haasa'amu waan baay'ee tokko ulfaata dhugaa dubbachuuf. Amma Roozaa irratti ani kaleessa isheen hidhattu wayiin itti dibdee fiddee haa ta'u hin beeku waan nama jibbisiisu. Wallaahi waan nama jibbisiisu. Laa akkas hin ta'ina. Wallaahi haqilee ofirraa fuudhina. Maali wallaahi laazim rabbi riskii keessan kanarraa bichaa mitan sinii kaayeru. Wallaahi
yoo rabbii suyuudii rabbii buutanii yoo rabbitti harka keessa wal qabdanii yoo rabbii keessan kadhattanii rizqiin keessan harka rabbiitti jirti harka namaallee miti wallaahi. Kanaafuu haqilii ofirraan buusina sadarkaa keessanillee gadi buusina akkuma dura kabajamtanii jirtanii tokko kabajaatiin jiraattanii bareeda ture tokko maayinni waan hin taane waan nama jibbisiisu tokko gizee tokko wallaahi laazim rabbiin kana zambii kana nutuyyuu kana sinirraa fuunee akkas godhanii nuufuu rabbi haa dhiisu wallaahi laazim baay'ee tokko nama gaddisiisa. Sumayyaan immoo aartee jirti egaa akka waan ani itti godhee fakkeessanii jetteetiin isheen dubbattu rabbi sinii haa dhiisu jette wallaahi yoo dhukkubatees yoo dhugaatees yoo qaldiiftees jette wallaahi. Kanaafuu bakka tokko gizee tokko immoo bakka namni yaadne tokko namni gaarii hojjete nuti immoo deebisnee waan hamaa tokkotti hiimnee waan hamaa tokkotti fakkeessinee dubbachuullee rabbi nuuf haa dhiisu nuufillee gaafa duraa tokko gaafa isheen habiliitti dhaattu maan isheen itti fiddee dhaatte maatti beekamaa kan jedhe tokko fa'aanaadha rabbiin naaf haa dhiisu dhuguma. Arrabni kun rakkoo teessa rakkoo nama keessi. Ilmi namaa tokko hundi wal qixa miti gaarummaa ishee wanta dhuguma wanta jaallattuuf fiddee fi kennite Sumayyaa jedha turgumii qaban fidee jette morma koorraa baasee jette wayii mucaa kana hin jaallattiitiin isheen kennite animmoo bakka baay'ee ga'e matuma kootiinuu jechuudha rabbi nuuf haa dhiisu wallaahi rabbiin gooftaan naaf haa dhiisu. Sumayyaan baay'ee tokko gaddite aartee dubbatte rabbiitu beeka oola rabbiitu hojii isaa laata eenyumaaf isa gaarii hojjeteefis isa badaa hojjeteefis kan kennuu fi hojii isaa rabbumadha. Nuti akkasumaan bakka meeqa keenya bakkuma hunda wallaahi malee baay'ee tokko nama gaddisiisa kan isheen jechaa jirtu jechuudha. Kanaaf Roozaatti waliin turree waliin nyaanne lakka namni naman beeku jechuudha. Gizee tokko dhuguma mana tokko keessa jiraatanii namni naman beeku jettee diida laala jettee geessanii sinii gala yaada kan isheen jettee jechuudha. Akkamiin na dhiisi narraa bu'iin naan jettaa an takka maqaa kee dhahin beeku akkas godhee jedhee si arrabseen beeku naman arrabsu naman tuqu atiyyuu narraa bu'ii kan isheen jechaa jirtu jechuudha. Saayidoo wajjiniin egaa antiniin isaanii Roozaan immoo sobdeessa akkas taata ta'utee jettee himattee baay'ee tokko dubbattee jirti jechuudha. Roozaan qaldiif haa ta'u dhugaaf haa ta'u rabbitu beeka isheesi rabbiin nuufaa haa dhiisu waan hundaayyuu nuufillee wallaahi rabbillee Roozaa si haa qayeeshu kabajamtuu akkuma duraatti tokko kabaja kee eeggatte teessi bareedduu xuruudha. Kabaja hutuubiif ofirraan fuudhina wallaahi birriin qaawwan hin duuddu hin dhumti hin teessu bakka sana jechuudha. Kanaafuu kabaja keessaniin taa'aa kabaja keetiin otoo akkuma duriitti jiraatte bareedduudha siin jedha bareedduu koo akkas haqalii ofirraa buusuun bareedaa miti wallaahi. Rabbi sina haqeessu anumaa wajjiniin inshaallah rabbiin nuuf haa dhiisu waan hundaayyuu wallaahi rabbi nuuf haqeessu waan hunda keenyaayyuu akkasiin aartee dubbataa jirti Sumayyaan illee uu jettee namni naman beeku lakkaa jettee ani kana keessa siin qabu kana keessa siin jiru bakka sinna keessan kanallee hin jiru kan isheen jechaa jirtu sababa habiliitti dhaatte sanaatti. Rabbiin hundumaayyuu yoo dhukkubsatee illee rabbiin dhukkuma irraa fuudhu rabbiin fayyaa ishee afiyyaa ishee haa deebisu. Yoo sobdee akkas taatee immoo maal goonare rabbitu gooftaan ishee haa qayeessu jenna. Isheesi godanya gaarii wajjiniin oolan gaarii ta'u badduu wajjiniin badduu ta'u dhugaa rabbiiti. Raayyaan akka jedhe nageenyisin. Kanaafuu rabbiin dhiifama nuuf haa godhu kana fakkaata yaa uummata. Viidiyoon kun warri isin bira ga'e laayik sheer sabskiraayib naa godhaa. Na bira hin darbiinaa adaraa viidiyoon koo nama bira naaf haa gahu laakii naa godhaa sinin jedhaa. Yaa ilmaan Oromoo warri ituubii guddaan nun tuffatina adaraa lakkisaa guyyaa tokko guddannee bakka ga'uun hin nafu yeroo nutti fudhata malee nama milkoona jennee yaannaa lakkisaa wal guddisnu wal guddisnaa wal malee maal qabna kan namaa jalayyuu oolla mee laakii nu godhaa homaa rakkina qabu harka rabbi sinii kenne
sinirraa hin fudhatiini. Siniin jedha akkasiin akkana fakkaata. Egaa hirkoo baay'ee tokko wallaahi viidiyoo salaalee baay'ee tokko garaa tokko na nyaatte. Homaa miti hin darbiti wanti hundinuu. Viidiyoon koo kana fakkaatti wanti na dhaggeeffattaniif galatoomaa siniin jedha hundi keessa.